Ani nama haadha ofii irratti ulee kaasa. Haadha tiyya irratti ulee kaasa. Ani bannaatii ladullaa sichaa quufa keessa taree, sammuu duudaa keessa taree, sammuu duudaa wama takka hin beekne, hoolaan waa beekti. ማሻአላህ ሰለምቴዎች ወዳጅ Yoom akka Islaama ta'e, amma maal akka hojjetaaru, viidiyoolee garaagaraa irratti qabsoo gurguddaa, challenge hedduu hojjettee, obboleeyyan keenya kanallee situ as baase. Mee Iisaan urga Islaama ta'e waggaa meeqa? Amma Islaamummaan fi inni walii maali? Fuulduras maali yaada? Miti Jaliiliin afotti Ergaan jaalalli hawaasaa Rabbiiti dabarsullee wallahi. maali? Iisaan Situ jibbe yeroo malee dheeraa Jaliil isa Amaariffaan dabarsaa jaalata. ture. ሰለምቴዎች ወዳጅ የለውም ተባልኩ። Namni hedduu Oromoo mitillee jedhaa ture. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة. መልሱ በትክክል ተመልሷል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ይህን ቪዲዮ እንደዛ ላሉት share repost እያደረጋችሁ እንድታደርሱልን ተስፋ አለን። ሙስሊም ባልሆን ዛሬ ምንም ባልተናገርኩም ነበር። ምን ያህል ልብሽ እዚህ ለዚህ ደረጃ የበቃ Akka dubbatuuf dhaga'amame sagaleen koo. Een dhagama, sirri dhagama. አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ይህን እሺ, tokkoffaa yaa waan ijoolluma Oromooti, alhamdulillahi rabbil alamin. Ijoollee yeroo baay'ee jarri uummanni baay'ee Oromoollee nan see'u, ani Oromummaa, alhamdulillah. Yaw ustaaz, gaafii qabaarra, gaafii jabduu qabaarra, inshallah. Akkamitti gara Islaamummaa dhufuu filatte? Nama si gorsee jira moo, waa dubbiste moo, manaa boo'ee argite moo, namootu qarshii sii laate moo, akkamitti Rabbiin ifa kana si ibsee adda nama biraatii akka ifaa taatu sababa taate? እያጠፋሽ ነው። ግን ይሄን እወቂ። Alhamdulillahi rabbil alamin, ustaaz. አንቺ Amantaa Islaamummaa jechuun akka ani kara amantaa Islaamummaatti dhufuu danda'e, haalli kiyya wallaahi በጣም መጥፎ ነበረ። ስነግባሬ amala badaallee qaba ture. Ani amma asitti ani amma ummata sallamee ummata musliimaa gorsi kuni haadha ofii irratti nama ulee kaase. አንቺ የሚከተሉት ህዝብ በሙሉ አንቺ Badii wallahi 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 badii kana hin jenne, badii badduu xirooftu kanneen dalagaa nama ture. እኛ ዱዓ እናደርግልሻለን። Kanneen nama dalagaa ture. Amantaa jaraa keessallee nama afaan jaraa nama barataa ture. በማለት ነው። Kiristaanallee nama tamalaallasaa ture. አላህን ፍሩ። አላህ ሱብሓነሁ Amantaa kiristaanummaa keessa. የትኛው መንገድ እንደሚይዝ ነው። Amma hiika kana አትብ ገጼ ወኩሉን ታይ በትምህርት መስቀል እስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ቅድስት ሥላሴ ኢዘአሚን ወጥመሐፀን ለክደክ ሰይጣን በቀመ ዛቲ እኔ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ኢቲ ስሜ ማርያም ጾላ ዓለም ዓለም ናኩተኪ እግዚኦን ይሴባከ ንባርከከ ዘክለከ ኦዘለከ አሰግር ኩሉ ብርክ ወለታ የትቀነ ጀቸ jedhu kana yoo qeesii malee Amaariffaa yoo qeesii malee Amaariffaa moo qeesii miti. ግዕዝ ግዕዝ፣ አማርኛ miti። እሺ ኦፍ Amaariffaa miti, afaan አማርኛ miti። afaan kana eenyutu beeka? Dhiifama. Dhiifama. Mee waraabbadhaa jecha ammaa karaa itti deebi. ሆነ ግዕዝ ሼኻ። እሺ ኦፍ ኦፍ። መንገዳችን ይሄ ነው። ነቢያችን Kana አላሁ ሱብሓነሁ paastara malee hin jiru kana beeka, kana waan tokko hin beeku. በ comment ውስጥ እንዳትሳደቡ ተስፋ አደርጋለሁ። Barakallahu fiikum. Waraabadhu waraabadhu ayi. Afaan kana qeesii malee እኔ ብዙ ጊዜ ከራሴ qeesii malee, qeesii miti, daaqoniin iyyuu hin beektu, qeesii miti, daaqoniin iyyuu hin beektu. Afaan kana namni tokkollee immoo hin beeku amantaa kiristaanummaa keessa yoo qeesii taate malee. Afaan kana አትብ ገጼ እኖራለሁ የምለው ገጼ ወኩሉንታይ በትምህርት መስቀል እስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ለቅድስት ሥላሴ ኢንዘ አሚን ወጥምዓፀን ደክደክ ሰይጣን በቅረመ ዛቲ ዕድሜ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ኢንተ ኢቲ ስሚ ማርያም ጾል ለዓለም ዓለም ናኩተኪ እግዚኦን ይሴባከ ንባርከከ ዘክለከ ወዘለከ አሰግር ኩሉ ብክ። Gaafii tana yoo qeesii achi namni tokkichi hiikaa isii tana fide abbadan ውበትን እየጠበቀ የፈለገውን ይቀጣለታል። Qeesii malee nama hiikkatan, qeesii malee nama afaan kana beeke. Ana amantaa jaraa keessa nama guddate waggaa 8 amma ወደ እስልምና ወደ መጀመሪያ ተፈጠር 8 ዓመት። አልሐምዱሊላህ። Gaafa Gaafiin akkam badeeti. Yaa Rabbi. Gaafii dhalleedha, gorsa ila gaafiillee gorsalleedha wanni kun. Aaya. Baniin Aadam daawwaa nurraa fudhachuu dide. Maal seetan amma dubbii? Akka sangaa wan gaarreeffatee nama laala yoo du'a daawwaatti godhan. Guddaan immoo akka nama biddirii naggaadee ብድር የተከለከለ ነጋዴ እንደማለት ማለት ነው። Akkasitti gaarreeffatee nama laala. Maali kun amma kana jechuun gizee daawwaatti godhan tuffiitu jira. Tuffii. Daawwaan garuu daa'ima waggaa guddaa anaa guddaa kanaa miti daa'ima waggaa 5 yookaan waggaa 3 irraa fudhatamti. Abbaa isin deebisamee keessummaa isin jedha ishi. Namaayyuutu har'a Jedhaa laa taa'e taa'e Ahmad taa'e. Ahmad nama taa'e. wayiitu viidiyoo irra namni sun maal jedhe abadan hin barbaadu jedhe yookaan argitaniira ta'a viidiyoo an gadhiise viidiyoo an gadhiise san laaltaniira ta'a viidiyoo kalee gadda gadhiise viidiyoo san irratti maal jedhan dafanii keessan dafanii naa barreessanii hin barbaadu naan jedhan gorsa ani gorsi. Namni tokko yoo gorsa nama gorse Rabbitti nama waame inshallah ani garuu Rabbitti nama waame malee karaa Rabbiitiin ala namatti nama tokkotti illee nama waamne. Maal jechuudha gaafiin akkasii? Hin barbaadu. Gorsa karaa Rabbiitti na gorsitu hin barbaadu jedhan. Kuni amma tuffiidha jedhama gadi tuffii. Yaa isa keessa bahee an amma alhamdulillahi rabbil aalamiin islaamummaan wayita yani awwala islaamummaa keessa hin jirre anaaf dukkana ture egga islaamummaa seenee amma anaaf ifaa ta'e. Islaamummaa jechuun ani lubbuun ittiin amma ittiin jedhee deemu rabbiin amma ruuhii keessa na keessa kaa'e kana islaamummaa jechuun isiisani anaaf. Ruuhii tiyya tana ta ittiin deemu. አማርኛ የሚሰሙት ጀማዎችም ስላሉ በአማርኛም እያረግ Okay እሺ በቃ ይሻላል። እኔ እስላም ማለት ለእኔ እስላም ማለት ህይወቴ ነው። እስላም ማለት ከዚህ በፊት ለእኔ ጨለማ ነበረ። አሁን ደግሞ ለእኔ ብርሃን ነው። አልሐምዱሊላሂ ረቢል ዓለሚን። አላሁ አክበር። ማንኛውም ሰው ለመጀመሪያ ጊዜ እስላም ሲባል የሆነ የተጠላ የዘቀጠ የተጣለ እምነት ይመስላል ለማንኛውም ሰው ማለት ነው። ግን ሙስሊም ማለት ወላሂ ቢላሂ እኔ እንዳየሁት ከሆነ ሙስሊም ማለት ከምንም በላይ ኒዕማ፣ ከምንም በላይ ስጦታ፣ ከምንም በላይ ወላሂ የትኛውም እምነት የማይወዳደረው እስልምና ብቻ ነው። እኔ አሁን ለውጡ ከዚህ በፊት ያለሁበት እምነትና አሁን ውስጥ ገብቼ ያየሁት እስልምና ሰማይና ምድር ነው፣ አይገናኝም። ሙስሊም ውስጥ ሙስሊም የሚጨነቀው ሌት ተቀን ለቁርአን ነው፣ በቁርአን ነው፣ ለአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ መስገድ ነው፣ በሰላቱ ነው። Salaata ofiitiin halkanii guyyaa rabbii ofiitii sagada ሙስሊም። እዛስ ወደዛ ቀይም የለም መጨነቅ የለም። በየከተማው መዞርና በየቦታው በየሐራም ቦታ መሄድ ነው። እስልምና ውስጥ ግን እንደዛ የለም። አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። ማንኛውም ሰው ቢታደል ማንኛውም ሰው አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ግን ያው ለሚወደው ነው እስልምናን የሚሰጠው። Karaa islaamummaa yoo jenne wallaahi kennaa addaati kennaa addaa rabbi islaamummaa kana kennaa addaa godhee nuu kenne. Alhamdulillah. Awwala dukkana bira amma ifa bira. Wallaahi eggaan haadha garaa haadha tiyyaa keessaa bahee hagana gahe takkaa rabbitti takkaa osoo amantuma biraatinuu jiru rabbiin malee waan biraa takkaa kadhadhee beeku rabbi naa shaahida. Warabbal kaaba rabbii kiyya malee awwalumaayyuu rabbiin malee wama takka kadhadhee beeku. Wama takka garuu amantaa sanirra gizee jiru rabbiin kadhadhee irraa waa dhabe. Alhamdulillah egga islaamummaa seenee waggaa 8 waggaa 8 ani egga islaamummaa qabadhe alhamdulillah baradhee obboleewwan kiyya barsiisaa jira. Baradhee obboleewwan kiyya barsiisaa jira. Obbolummaa alhamdulillahi rabbil aalamiin mataa miila dubbii amantaan ka akka musliimaa wallaahi billaahi አይገኝም። eessattiyyuu ማል ከየትኛውም ነገር ጋር ከምንም ነገር ጋር ለማወዳደር የማይቻል ነገር ነው። በጣም የሚከብድ ነገር ነው። በጣም የሚከብድ ነገር ነው። Islaamummaa jechuun kenna Rabbi irraa nuu kenname. Alhamdulillah. Ana garuu irratti nan uumne. Ana irratti nan uumne garuu irratti na guddisaa jira Rabbiin. Irratti nan uumne irratti na guddise garuu. Alhamdulillah. Islaamummaa jechuun wallahi amantii hin argamne. Hangafa haadha tiyyaati. Garuu Rabbiin keessaa na baase alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yoo Rabbi jedhe yoo Rabbiin kiyya Allahu subhanahu wa ta'ala ካለ አንዱን እያደከምኩት ነው ኢንሻአላህ ወንድሜ ማለት ነው። አንዱ ምንም አይልም። ለሌሎቹ ያላችሁ ዱአ አድርጉልኝ። አንዱ ግን እየደከመልኝ ነው ኢንሻአላህ፣ እየነጋገርኩት ነው እየተቀበል ያው ትንሽ ጫፍ ላይ ነው ያለው። ኢንሻአላህ እናንተም በዱአ እንዳረሱኝ ዱአ አድርጉልኝ ነው። እዚው ጥያቄ ከዚሁ ጋር አያያዝ የሚጠይቀኝ ጥያቄ ብኖር እንዴት ወደ እስልምና ልትመጣ ቻልክ አንተ? Tokko Ustaaz wanni seenne qiddaasee halkan keessaa sa'a 7tti qiddaasee seenne. Halkan keessaas qiddaasee sa'aatii 7tti seennee guyyaan immoo Uhudiidha. Uhudii san qaddasuuf seenne betekiristiyaana. Gaafa qaddasuuf deemnu achi keessa osoo jennu osoo jennu osoo jennu osoo jennu zorree zorree osoo jennu shulluq jedhee bakka taabonni taa'u seene. Xiqqaadhallee shulluq jedhee seennaan achitti na qabee akkana na qabee ani fooxaa irraa kaasee wannummaan sun maali jedhu. Wallahi haqa nama gaafadha. Gisee isaan baatanii deeman argee akkanuma osoo baatanii deeman osoo waliin deemnu nama wayii zoor jedhee namni sun immoo wanni axirii wayii jala dhaabataa jira sila maa inni tabaadhatan kun jedhee ani maali beekan mucaa kiyya Rabbi haa beeku jedhe jarri iyyuu hin beektu. Qeesiin achi wanti jarri baattu sun maal akka ta'e qeesii achi hin beektu. እኔ ግን እነግርሃለሁ፣ እኔ ግን እናገራለሁ። ምንም ከቄስ ውጭ ያንን የትሽ የሚሸከሙትን ማንም የማያውቅ ሰው የለም። ምንድነው እሱ? የ diamond መስቀል ነው። የ diamond መስቀል ani gaafadhee ነው ዮሐንስ gini irra gaafannaan Rabbi haa beeku naan jedhan. Hayyee egaa akkasii anu ragaa jedhe. Ergasii gaafa qiddaasii kana shollok jedheetiin seene. Seenee gwaada seene bakka taabonni ta'u. Seennaan akkanatti huccuu irraa kaasnaan as fuudhee qeesichi kaballaan na dhaye. ማን አዶፍታ እዚህ ቦታ ከቄስ ውጭ ማንም መግባት አይችልም። እንዴት ለመግባት ደፈርክ? ና እንዴት ለመግባት ደፈርክ? Achillee qiddaasee keessallee ulee ixaana Ergasii anaan baay'ee darban. Eessa na oofan? የት ነው የወሰዱኝ? ቀብር ላይ። ቀብር ላይ ነው የሚተኛው። ዳቆኒ qabrii irra rafti. Qabrii gubbaa mana qabrii. Gaafii amma gaarii namtichuma na dha'e san itti deebi'ee gaafadhe. ቆይ ትናንትና ማታ የመቷችሁኝ በጥፊ በምን ምክንያት ነው jedhee gaafadhe isuma kana. Ammallee na dha'uuf maal fide? Halangee baadhatee dhufe mana seenee halangee. ከዛ በኋላ እግሬ አውጪኝ jedheechi. Hin baqadhee gaafa tokko osoo duqininnaa barannu ijoollummaadhaan hin beela'em. Beelofnaan mana qeesii Shulluq jedhee manni cufaa ture banee mana qeesii sulluqee seene beela'e ለመስረቅ ነው ለመስረቅ ገባውና ልክ እሱ ውሃ ለመቅዳት ነው መሰለኝ ጀሪካን ይዞ ዞር አለ። እኔ ደግሞ ሹልክ ብዬ በሩን ከፍቼ ገባሁ። Wayita seenu kana daabboon afameera ግን wanni gubbaar madardaraa gubbaar daabboon ሳየው ያው እኔ በላሁት። Achi birallee farsoo wayiitu jira wanni jookii wayiitiin buufadhee daabboollee wuxxirra አድርጌ በላሁ ሆዴ እስኪሞላ። Galata Rabbii hin ba'a jedhee giseen gabbaa'u achi na dhufe. Dhufnaan barriidhaan gisee laalu bishaan fidaa jiran. Hulluuqee algaa jala seene. Algaa jala seene. Namtichi kun abadan agarre kalagaa amma asirratti ስሙኝ እዚህ ጋር ይሄ ሰውዬ ቄስ በጭራሽ አላየኝም። ወላሂ አላየኝም። እኔ በአላህ እምላለሁ አላየኝም። ይሄ ቄስ። እኔ ግን አልጋ ስር ገባሁ። እሱ ሳየው አልጋ ስር ገባሁ። ጠግቤያለሁ፣ ምግቤን በልቼ አልጋ ስር ገባሁ ሲመጣብኝ። ከዛ በኋላ አልጋ ጨለማ ነው፣ አልጋ ውስጡ ጨለማ ነው። እዛ ገባሁኝና ተኛው። ውሃውን አስገባና ልክ ውሃውን እንዳስገባ ምን አረገ? ቁጭ አለና ጠላውን በብርጭቆ ቀርቶ መጠጣት ጀመረ። ይጠጣል። እኔን እያየ አይደለም። እኔ ያለሁት ከሱ ኋላ ነው። እዛ እኔ ከሱ ኋላ አልጋ ስር ነው ያለሁት። እሱ ግን እዚህ ወደዛ ዞሮ ወገቡን ሰጥቶኝ እየጠጣ ነው። ጠገበ። ከዛ በኋላ ተነሳና ብቻ እንዲህ ተነስቶ እግሬም ነካ ነካ እያደረገ አንተ ተነሳለ፣ አንተ ተነስ ጋፊናት ሲለ namtichi kuni ጊዜ ani seenu na nagarre ጊዜ ani taa'ee ilaalu na nagarre ጊዜ ani gabba'u yookaan ulaa ilaalu na nagarre akkamitti dugda isaa duuba jiraachuu kiyya sanuu taa'ee dhugee dhugee gaquufeen booda na garagalee arga jala akka inaan jedhu akkamitti beeke? እንዴት ነው ያወቀው? Kana isiniyyuu hiikuu hin wallaaltan, hiikuu wallaaltan. Gaafii kana ijoollee musliimaa gaafadhe bara har'a akkas akkas ta'e ijoollee ደግሞ የሙስሊም ጓደኞች ነበሩኝ አልሐምዱሊላህ የዛኔ ራሱ ማለት ነው። Gaafii gaafadhe sila wanni kun maali jennaan ያው እነሱም አዑዝ ቢላህ jedhan, አዑዝ ቢላህ jedhan, kulliin isiitu አዑዝ ቢላህ jedhan gaafa san jecha አዑዝ ቢላህ tana jettu hiikaa isiin beekne ani garuu jarri na eeguu diddee yaa'uun deemte. Ergasii amma tokkicha addatti qabee waame, aboo sila amantaa keenya keessa akkanaa akkanaa jira keessan kee an gaafii gaafadhe amma maaltu wanni jira jedheen wanti akkanatti dhaabatu yookaan tabaattan ተአመለክተን የምታመልኩት ነገር መስጊድ ውስጥ አለ እንዴ ብዬ ጠየቅኩኝ። ህፃን እኮ ነኝ። ከህፃን ልጅ የማይጠበቅ ነገር ነው፣ የማይጠበቅ ነገር መስጊድ keessa jiru siif manaan jedheen መስጊድ ውስጥ ያለውን ነገር መስጊድ ውስጥ ያለውን ነገር እናገራለሁ። Okay፣ መስጊድ ውስጥ ምንድን ነው ያለው? መስጊድ ውስጥ አለ ያለው ነገር አለ፣ ብዙ ነው ያለው አለ። መስጊድ ውስጥ አለ። እኔ መጀመሪያ ምንም የለም ወይ ስለው አለ አለ። እንደኛ አይ እንደናንተ አይደለም ግን አለ አለ። እሺ ንገረኝ። Tokkoffaa maayigiraafoona jiraachuu natti maayigiraafoon እንዳለ ነገሩ። Maayigiraafoona jechuun Allahu akbar ta'azaana ittiin azaanan isa jiraachuu natti hime tokko naa jedha. Lammaffaa minxaafiin jiraachuu natti hime ምንጣፍ መኖሩን መነገሩ መስገጃ መኖሩን ነገሩ። Lama sadaffaa qur'aana rabbii qur'aanni jiraachuun natti hime. Qur'aanni jiraachuun natti hime. Inni dhaga'amaami? Dhagamaa ree dhagamaa. ኦፍ ኦፍ ይሰማል ይሰማል። Qur'aana jiraachuu natti hime. Okay, qur'aana jiraachuun natti hime. Sadan kanaan ala jiraa waan biraa jedheen. Sadan kanaan ala wanti biraa maskiida keessa jira jedheen. Hin jiru naan jedhan. Hayyee obboleessa kiyya gaaffii takka si gaafadhaa natti himi jedheen. Eshi jedhe. Gaazexaan jira. Taappeellaan jira keessa. Wanti adda addaa si'iiliin adda addaa jira jedheen. Hin jiru naan jedhe. Waanuma sadiin tana qofa. Ee masgajaan maaliif barbaachise? Salaata rabbiitti keessatti sagaduu fi akkamii siminto irra sagadanii jedhe. Osoo maskiin hin jiru osoo minxaaf hin jiru silaa lafatti sagadanii ta keessa hafame irratti salaatuuf jedhe. እሺ ቁርአን hoo maaliif seene? Qur'aanni rabbii keenyaaf 24 ሰዓት 24 ሰዓት የምንቀራበት ነው። መስገጃን 24 ሰዓት maayikiraafooniin 24 ሰዓት masjiida torbanitti innagaamami. Dhagamaa ree dhagamaa fixadhu. Ee Torbanitti gizee meeqa banamaa jedheen maskiin. Torbanitti gizee meeqa banama? Moo akkuma keenna kana torbaniin gizee tokko bantanii sanuu halkan halkanii jedhe. Maal naan jedhan? Maskiinni kenna naan jedhe. Natti aareeyyu malee. Pastor jedhee natti himate. Natti hime. Maskiinni guyyaa muluu bana. Qur'aan illee tataa'uuf guyyaa muluu halkanii guyyaa qara'uuf maskiinni illee ta ijaarame halkanii guyyaa itti ibaadaa godhatuuf naan jedhe. Halkanii guyyaa ibaadaa ልናደርግበት ነው። ሌት ተቀን ኢባዳ ልናደርግበት ነው የገነባ ነው እንጂ መስጊዱን በሳምንት አንዴ ለመክፈት አይደለም መስጊዱን አለኝ። ቁርአን የምናስገባው በሳምንት አንዴ ለመቅራት ሳይሆን፣ እስከ ህይወታችን ፍጻሜ ድረስ እንቀራበት ነው አሉ። الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر። الله أكبر። الله أكبر። الله أكبر። ይሄ ኡስታዝ ማይክሮፎን ያስገባ ነው። ማይክሮፎን ያስገባ ነው። በህይወታችን እስካለን ድረስ የአላህን አንድነት ልንጠራበት ነው። ህዝቡን ወደ መስጊድ ልንጠራበት ነው። ማይክሮፎን ያስገባ ነው። Maal jedhe bari isiniyyuu waan natti hin jiraattan beektan jedhe mucaan ammas garagare isinimmaan maal hin jiraattan beektan jedhe hayyee natti hin jedheen maaliif sin nyaachisa Rabbiin, maaliif haga har'aa jiraattanii naan jedhe. Maaliif jedhee gaafadhe ani gaafii. Osoo Musliimni jiraachuu baate naan jedhe, osoo Musliimni ardii kanarra jiraachuu baate, osoo Musliimni arduma kanarraa dhaba ta'e, abadan ati hin jiraattuu naan jedhe. Akkam jennaan sababa Musliima haga har'aa nyaachaa jirtaati naan jedhe. አስመሰለባቸው። ይሄ ኡስታዝ Wanta cabxisanillee namuutti illee hin garsiisne, ta cabxuma san akkanumatti as keessa kaahee dhokseetuma deeme. Maal gootee cabsite, akkamitti cabee naan jennaan በውድ ነበር የተገዛችው። መስቀላይ በውዲ ዋጋ ነበር warri maazariin bittee naa kennite. Wuddii ture birree wanni ittiin cabsinaan jalaa dhokse. Maal ta'ee cabsi, akkam gootee cabsite jennaan akkana gizee ani akkana gajjadhu mukti wayii narraa dhahee cabse. Akkamitti mukni sirraa dhahaa? Gaafii dheeraadhaa bara. As biratti ምን አገባሽ አንቺ jedhee uleetti kaasee ala. ምን አገባሽ አንቺ፣ በቃ አያገባሽም አያገባሽም jedhee uleetti kaase. ከጥጋብም አልፎ ማለት ነው። ከጥጋብም አልፎ Islaamummaa keessa gini haadha ofii kabajuu fi haadha ofii tankabaakabuu, haadha ofii jannanni miila haadha jalaa jirkee jala jirti. Taachisus Tole, inshallah. እና sababaan Jidduudhaan deebisaa jennaan haasofni akka dammaatiin mi'aayaa eddoma itti irra jirtanii nu qabadhu. Maali jennaan guyyaan keessanii afiif afaan lamaan waan haadhaa dubbatee jidduudhaan itti nu deebita. አሱማን ውድ ወንድሞችና እህቶች እዚህ ዛሬ እንግዶች አሉን። አንድ እኛ ዛሬ የጋበዝናቸው ሶስት ሲሆን አንድ ደግሞ በጣም ተወዳጅ የሆነ ሐላዋ በአፉ የያዘው ልጅ ይዞ መጡ። ናስር ሐሽም የሚባል ከአፉ ንግግር ሳይሆን የሚዘንበው ማር የሚዘንበው ይመስላል።